Abu dhaggeeffadhu. Ummata keenya Dhaggeeffadhu dubbadha maal ta'u Mubaarak dhaggeeffadhu. ashahadu jechuun afaan arabiiti. Dhaggeeffadha. Jecha quraanaati. Kalimaa rabbiiti. Dhaggeeffadhaas. Ashahadu jechuun ragaan baa jechuudha. Namni afaan arabaa Quraanaa miti. qoyaa mee callisame. Mee tokko callisaa dhiifamaa wajjin. Ashahadu jechuun ragaan baa jechuudha. Waan inni jira balleessaa. Dhageessanii ashahadu jechuun ragaan baha jechuudha. Yoon baranne gaafa ijoollummaa xiqqoo gaafa bismillaa jenne ashahadu Allah ilaaha rabbiin malee gabbaramaan hin jiru. Rabbiin malee gabbaramaan biraa jiru jechuudha. Laalaa ustaasi. Kana amaddiin iyyuu isinitti maala. Isin ammoo ulamaadha. Kana jechuun inni wal xiqqeessuudha. Namoota diina islaam nagarratti qabachuu dhufan xiqqeessuudha. Kanaaf jazaakallahu khairan. Ani hin beeku. Mubaarik al tokko dabalee naqan. Mubaarik al tokko dabalee naqan. Mubee. Amaddiin isi amaddiinati. Al tokko naqan. Aji wal birataa yeeta abbaatu. Kanaafu. Ustaaz amma waan isinitti mammoo ustaaz itti waa'ee. Maay guddicha namoo fi goota deebisaa. Ustaaz itti waa'ee Mubaarik. Mubaarik. Eengata Kullin shahadaa qabatti. waan beektaa? Mucaana shahadaa qabattiseedha. Eega Mubaarik. Barsiisaan ture tuun fidee tokko tokkoon hiikaa shahadaas ta'ee waan an jedhee rabbiin itti hime afaan oromootiin ni dubbata. Amma sinii fidaan. Subhaanallah. Fidi. Amadiinin deebisii fidi. Abba atillee waan barbaade jedhi. Jaahila. Atillee waa tokko hin beektu. Ati akka barbaade jedhi. Garuu inni beeka jedhamu qishnaa godhanii shahadaa nama islaama tokkoon. Amadiinin galchee. Shahadaa jechuun maal Tokkummaa dhaggeeffadhu. na xiqqeessaniiru. Wallaahi maa kamiin dhageenya innoo dhagaan jiru. Rabbiin sodaadha carraa naa kennaa. Bakka carraa naa kennaa dubbadha. Mubaarak dubbadhu haa dubbadhu. Eshi haa dubbadhu. Eshi. Danda'u ustaasi. Asim. Anu ashadaa kasih danda'u. Aboo yoo ya Ahmadiin muitu qabdee tokko. Maaliin na Abu kun inni callis. Muitu qabad. Maaliin na buusaa kan mana maatii miti. Muitu qabad jedha. Ho. Obboleessi ustaaz dubbatu miyuutii godhadhu. Miyuutii godhadhu. Imbuusinaa deemu. dalageenya waa tokko dubbadheen deema tokko. Mubaarak hin deemin. Mata keenya amantii islaamaa Mubaarak hin deemin. Hin deemin Mubaarak. shinaadhaan hin dhumne rasuulli keenya alayhi salaam isaan ergaan kallattiidhaan rabbiin biraatti bu'aa ture iyyuu anatu beeka hin jenne beekaan rabbiin qofa. Mubaarak baay'ee amanutti buuftaan. Dhageessanii anatu beeka hin Baay'ee jenne amanutti buuftaan. utuu nama wallaalaa ta'e an kafareera jechuudha. Dhageessanii utuu nama wallaalaa ta'e sababii ustaazansaa hadha kafareeraan akkanatti ijoolleen nurkaa kafarti. Yoo namni hin beekne iyyuu rasuulli rabbii isin hin jedhe rasuulli keenya alayhi salaam kan kallattiidhaan rabbiin ergamaa gaditti buusee ergaa itti buusee ajaje iyyuu ana beekan jenne takka waan beektan dabarsaa jedhan rasuulli keenya alayhi salaam jecha tokko yoo ta'an waan dhageessan waan beektan dabarsaa jedhan an kaleessa anumti shaahadaa qabachiisee namni saalfataa deema sidii galee anamma isa viidiyoon shamarranaa madhee gadhiisaa ture hunda dhaqaana jala laalaa lama bicha nambise innis hin kaa'u maaliif na wajjin hin deemu jechuudha rabbi naa qajeelchu rabbiin ni imaada nunaa kennee jira edaanuu shaahadaa qabachiisuu nan danda'a taanaan manni koo mana shaahadaati garee shaahadaa jedheen baradha nam tokko nan dha'u ulamaan barbaadde gadi baatee warra dubbattes abbaan barbaade warra dubbat dantaan qabuan rabbii walitti bu'ee Nama barbaade jirii Mubaarak haartee waan nu jala balleessita. abbaan barbaade jedhe ustaazan ta'a Kumma duwwaadha. Maaliif ganna buusa bulchaa mana gadi. Ana Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen karaa shaahadaa qabachuu barbaadan Mubee. Wurii shaahadaa Mubee rabbi isaa. sheekni walitti naaffisa waan ta'eefi Mubee taa rabbi isaa. Abbooda shaahadaa qabsiisaa. an shahaadaattan galee Kootillee akkas. dubartii walitti qabee hin caffarsiisu hin dannasiisu karaa rabbii naa wayya shahaadaatti galeera tokkummaani hin beeku barachuuf isaanin mool galanii annan beeka ati hin beektu ana shahaadaa qabachiisa ati hin qabachiisini jedhan maal jedhe Mubee. ashahadu jechuun nuti maali jedhan ikhlaasa jechuun nuti maali nuti fayyadamsa wayyaame ikhlaasa nuti maali jedhi naa gaafadhu ustaazan zaanuma ikhlaasa jechuun Ishi nan gaafa. amantaa islaamaa keessatti Maa taraa nuun ga'e kan Mubaarak. ikhlaasa jechuu beekuu isaan Taraa nuun hiika isaa hojii isaa beekuu ikhlaasni ikhlaasni maa inni deebii keessa dubbadhaa Ustaaz deebisaa fi bakka. Ustaaz deebisaa fi. ikhlaasni maali jedhi gaafa
Ustaazan gadu pada dong gortani. Qoricha jinnoota akka hedduu. Qoricha jinnoota Mubaarikii agarsiisu. Obboleessoo. Amma dubbadhaa ustaaz. Jinniin nama keessaa yeroo ba'e namicha baasutti akka galu ragaa godheen viidiyoo qopheeffadhee kee irratti hojjechuu dhise. Jinnii qabu isaanumti. Jinnii yeroo dhahamee nama keessaa ba'e namatti seena. Isaanitti seeneera. Ikhlaasa barbaachisa. Ilaa mubee amma nu dhaga'iga. Mubee amma nu dhaga'i. Mubee. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam Mubee. waan hin beekne Maaliif barsiisaa jettan? ta'an malee yoo ani hin beekne iyyuu ulamaa'iin Dubaay keessa jiran Ustaaz Ahmad jiru isaaniin jiru. Maaliif garagalchaa nama lafa jiru Maaliif yaa mubarak shahaadaa Nama Ali qabatu bidan al tokko tokko. Dabare Shahaadaa irratti qabsiiftan ta'u. shahaadaa qabatu kee sirrii ta'e kee kana dhabuu gocha obboleessa keenya rabbi si akka jettu akkas godhi tokko islaama fakkaatu islaama fakkaachuun kee immoo mudawwaraa fi qo'e tokkumma islaama fakkaachuun kee waan sheekonni na gorsan dubbataaraan islaama fakkaachuun kee mudawwaraa fi amaamaa qofa ta'in keessoon keessa waa qabaachuu qaba qaray salaata kee jabeeffadhu kana dogoggorte sirreeffadhu jedhama malee gadi ba'amee bakka namni meeqa jirutti mucaanan shahaadaa qabachise illee xiqqeessaana jalatti Mubarak irratti qabadha jedhee rabbitu maa erga naa riskii namni keenya riskii kan inni beeku fooni wayya amadinan deema ofii namni kan inni beeku fooni foon nyaachuu riskii shiroo nyaachuu biddeen nyaachuu birrii argachuu Ustaazan mucaa nama aliifiin hin beekne nama kan edemne rakaas yeroo gaarii qabaadhaa namoonni shahaadaa qabachuu barbaadan Khaalida Boolaa galchaati. galcheera. Dhaggeeffadhaa. Mubee. Shahaadaa Nama ta'e adiin ustaazonni hin shahaadaa beekne. ta'e qabsiifte mormaa jiru. Shahaadaa nama qabsiifte Jedhii shahaadaa qabatu. Mubee. Yaa Ahmadi bakka kan deema ati dubbadhu. Amadi callis. Ahmadi ati dubbadhu kan deema. Calluma irraan jiraatu. Sibuum. Wallahi sibuum na Amadi. Callis. Sibuum na wallahi. Mubee amma ustaazni hundi si mormaa jiran shahaadaa qabsiiften ta'uu jedhaa jiru. Fili gurbaan shahaadaa qabatu. Ayyee Ustaaz Khalidi. Ustaaz Amdaa dubbachiisa hommoon taa'e. Kun Ustaaz Khalidi. Hin dubbachiisu. Galchaa galchaa. Gaafadhu tokkee Khalid gaafadhu. Ustaaz Amdaan akkamittiin dubbatu ree carraa qabaa bar mubee maal taatee haa dubbatu. Ikhlaasa jechuun hundi maali hin jedhi akka Ustaazaatti. Ikhlaasuun hundi maali? Koi kasi fa deebisu akkamiin si deebisa too atooti atooti ittiin hin geessu akkamiin si deebisa koi atoo argatti qabda. Amma ustaaz ilaa waa tokko dubbadha akkanii Khalidin galchaa abaa keesseeraa Khalid. Ustaazan Khalid keesseeraa gaayis. mucaa kana anaataa shahaadaa qabsiise. Ana Ustaaz Hamzaan na sollomanii barreen gaddaa na sollomanii dhiifamanii gaafatan ana nammoo dhiifamni hin jiru. Warra dhiifamni hin godhamneef keessaa tokko Ustaaz Hamzaadha. Ana nama shahaadaa qabatee rabbiin sodaa rabbiitiin waamee dhiisee jiraataa jiru. Ustaaz Hamzaan hin baqqaatu naan jedha fuuldura keessatti waraabbadhaa kanaafan jedhe. Dhageessanii amma namoota ustaaza jedhaman malee nu shabaabni rabbi irraa waadanuu eeggataa jirru hajirii argachuu qabnu jechuudha. Namni dirqama dhageessanii dirqama islaamummaan keenya mallattoo gaaffii keessa gallee jirra. Eenyuun biratti jara kanaa biratti jechuudha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam dubbachuu hin dandeenya xiqqoosi. Masha Allah tabarakallah. Wanta jechuu barbaade amma yeroo kanatti namoonni nama shahaadaa qabsiisan baay'achuu qabaayyuu. Waalaikum salaam yeroo tokkitti adaraa carraanaa kennaa rabbii jedhaati waan mubaarik. Ustaazin kun dubbatu yeroo tokkitti waan isinitti Haalli sigaa ustaazni dubbachuu dhowwutan kaa? Sana dubbatan ulisa. Xiqqoosii carraanaa kennaati. Wanti nu barbaachisu wanti nuti ittiin boonnu tokkoon namni dachiirra deemu nama shahaadaa qabsiisuu qaba. Namni muslima tahe ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jedhee itti amanee jiru hundi isaatuuyyuu yoo nama tokko shahaadaa qabsiise wallaahi waan nama boonsuudha. Waan islaamni ittiin mataa wal qabatudha. Waan islaamummaan ittiin ol kahuudha jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم جدا ربي سببا كان كيتي نمتوكو كجيل شوتو قال ديما صدق الرجال جدا قال ديما جتون أك عربا برتي هوري كيسا هوري قدار هوري جبادا وان عربوني ابتين دادا تنيدا وان عربوتا برتي قدار جتون قال كيمان سا قدار كان غتي سا قالي كان صدق الشورا نمتوكو كجيل شوتو جالا جدا ربي برتي Kanaafuu jennaan inshaallah manni mubaarik mana shahaadaa ta'uu qabaayyuu. Maaliif jennaan namni
beekaa wallaalaan qabu namni tokko shaadaa qabsiisuudhaaf ofii isaatii amanee jennaan. Ustaas Khalid waa isin gaafadhu gidduun. Tokkummaa anaa wajjin haasa'an jirtu. Anaa wajjin haasa'an jirtu. Tokkummaa naaf. Mubaarak maal taate gaaffiin gaafadhaa. Anaa wajjin haasa'an jirtu. Ustaazaa wajjin fuuta jedhu. Tokkoffaa nu islaama ustaaza keenya Ustaaz Khalid. Ustaaz Khalid yoon dogoggore diqqa shahaadaa kan isarratti intalli tokkos kan naa dhufte jirti shahaadaa qabachuu keessaan na gorfadhaa ustaaza keenya lakkoofsa keessan naa kennaa barakallahu fiikum. Jahannamni kan inni irraa qabatu haafizal quraanii irratti tokkoffaa kan jahannamni irraa ibiddi jahannamaatti hin qabatu haafizal quraanii irraa eegala. Sana booddee dhagaadha. Beektaa kana mataa baay'ee qabattaa. Anatu beeka. Ana malee namni waan beeku jedhee qilee seenaa haafizal quraanii obboleessu. Sitti daawaa sitti godha sumatu daawaa si barbaachisa. Shakla jala ustaaz dubbadha. Okay, shigalatooma. Waan gaafadha ustaaz Khalidin waa gaafadha. Ani ustaaz Hamzaayis ustaaz Khalidin gidduutti waa gaafachuun barbaada jedhu malachuu jechuudha. Jarri lachuu quraanuma rabbii qomaa qaban. Wanta addaa miti. Waanuma tokko qomaa qabu. Hundi keenya iyyuu islaamummaa qabna miti ree. Ustaaz dhagaa jirtu miti. Anillee an nagaan jiraan Khalidinaan jedhiyan ustaaz illee miti. Nagaafadhu rakkoon qabu. Yaa rakkoon qabu. Khalidis nan jedha rakkoon qabu. Yeroo kabaja waan ta'eef amma kana waan rakkoo qabu miti. Shaadaani ulaagaan barbaadu gaaffiidhuma jechuun shaadaan nama kiristaana tokko gara musliimaatti deebisuu fi ulaagaan na barbaachisu hin jiru jechuun Allah ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah qofaan nama jedhu yoon ta'e rakkoon qabu jechuun ulaagaan barbaachisu. Okay, ulaagaan ni jira. Ulaagaan si barbaachisu ofii kan keetiin musliima ta'uudhaati. Bas. Ofii kan keetiin nama musliimaa taanaan ofii kan keetiin nama rabbitti amane taanaan nama tokko islaama gochuudhaaf shaadaa qabsiisuudhaaf ulaagaan biraan jiru. Ofii kan keetii dura rabbitti amanuudha. Rabbitti amantee jennaan beekumsa qabaattee dhiistee nama tokko shahaadaa qabsiisuun wanti si dhorku tokko illee hin jiru. Abii Bakri Siddiq radiyallahu anhu gaafa amanee jedhu achii gabahee sahaabota meeqa shahaadaa qabsiise warruma ashara al-mubashiruunaa keessaa iyyuu nama 6 jechuudha. Nama 6. Amma amanee dhiheenyuma jechuudha. Wanta akka islaamummaa keessatti namni tokko ofii isaatii amannaan ofii isaatii rabbitti amanee jennaan nama tokko gara islaamummaa fiduudhaaf wanti tokko illee wanti isa dhorku hin jiru. Maaliif jennaan diiniin keenya diinii hundayyuu wal qixxeetti ilaaluudha. Namni tokko kan itti rabbiin biratti madaalamu taqwaa qabaachuudha rabbiin biratti jechuudha. Seegalaa namni tokko nama tokko gara islaamaatti fiduudhaaf ofii kan keetii musliima taanaan shahaadaa qabsiisuu wanti tokko wanti isa dhorku hin jiru. Tokkummaatti illee shahaadaa qabsiisi. Abdii Muusaa Galchaa Muhammadatti illee shahaadaa qabsiisi. Hundi keessanuu shahaadaa qabsiisaa warri as jira jirtan maashaallah barakallahu fiikum isinirraa gammanna isinirraa jaallanna rabbiin illee isinirraa jaallata. Nama tokko gara islaamummaatti ibsitanii fi waa islaamummaa kana bareeduma isaa ibsitanii fi miidhagina islaamummaa kana ibsitanii fi nama tokko fedhii isaatiin akka inni gara islaamummaa fidu godhaa hundi keessan maashaallah wallaahi ajrii guddaa argattan rabbiin biratti jechuudha. Ustaaz obboleessa keenya ustaaz nuun hin jedhin jettanii gaa dhiifama nuu godhaatti obboleessa koo siniin jedhaa obboleessa koo ana nama bankoo masgiida ijaare rabbiin anaaf isaana jedhu mana quraanaa ijaare ijoolleen keessatti karaa turte manni guumaan guutuun hin beeka yoon sheekan leen taane sheeka jalattan guddadhe ol ba'anii miidiyaa irratti mucaan qeeqa kaasee mucaan wallaalaan qeeqa kaafnaan namni ustaazaa gadi ba'anii namni atti dhiyaatan namni kokkeena qabuu danda'anu mana dhufanne gorsuu danda'anu yoon dogoggore illee akkasitti na xiqqeessanii nama natti kolfisiisanii shahaadaadhum diikaansaa maali naan jedhanii ana nama ibiddarraa nama tokko baraare natti dawwalamee mubaarak irratti shahaadaa qabadha jedhe ni dandeessaa jennaan jedhee fidadhee akka nama tokkootti shahaadaa qabachiisee ibiddarraa baraare namni tokko akkan nagayeetti akkan beekutti obboleessa koo Khalid akkan nagayeetti rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam waan beektan dabarsan anfaatiyaa yoon beekee dirqama quraana fixuu miti. Anfaatiyaa yoon beeke nama faatiyaa hin beekne tokko barsiisuu dirqaman qabaan akkan beekutti jechuudha. Yoo shari'aan qayyaramee jiraate nuu himaa faatiyaa irraa yoon beeke dabarsee himuun qabaan dabarsee barsiisuun qabaan irraa gaafatama. Mubee dhaggeeffadhu rabbii sodaadhu carraadhaa gahee mubee waan natti balleessite. Ustaaz Abdoo Hawaa jedhaa Ustaaz Hamzaan illee dhaggeeffadhaa. Dheengada kennaan akkuma kanaa isiin ana naman qaraan hin aseeti ati wallaalaa dhanaan jetti amma koo akkati hin beekne nan beekaatii garuu waan qareeraati. Arkaana imaanaa, arkaana salaataa fi arkaana islaamaa na gaafatte. Inoriin suuta jedhee namni kun quraana qara'e jennaan arfiif na qabuu danda'a namni kun booda
an diina dadhu qaba kanuma muu diinatti qabatteedha rakeen ta kaasee qara'e hinoriine jechuudha. Arkaana Islaamaatti mee arkaana imanaatti mee jechuudha. Kennaan kun bakkeessa jirti. Hinoriine jechuudha. Maaliif nagaafachuu dandeessi beekuu koo baruu qabdi. Ustaaz Hamzaan si gaafannaani maaltu si maraacha deebisuudha. Laa ilaaha illa shahadu jechuun akkana jechuudha. Nan zolloomame la Qoyka nan zolloomame jedhaa Mubaarak. Eeyyee wallaahi nan zolloomame. Keessa jirti bar. Nan zolloomame. Way. Lafa kaanii dhaggeeffadhu Abu Muwaazii sittima Abu Muwaaz Mubaarak dhaan jedheen jedheen sin barbaada naan jedheen na dhaggeeffadhu toleen jedheen feesbuukii isaaniitiin nutti ergan liinkii anaaf aslii nasriitti biyya manuma teenyee walitti galli quraana qara'aa nuun jedhan waan been nurraa qaraane si galee qalbii nu hin cabsine nu wallaalaadha si galee awwallaalaadha beekaadhaan jenneen wallaahi sheekaa miti garuu akkuma wallaaluma kootitti kayriinaa dhufe tokko of hin dabarsu jedhee nafsi yaa godha dhabee shahaadaa qabachiise. Yoo ustaazonni hin ta'u jedhan illee keessaan dhufanii yaa Mubaarak hin ta'u jedhanii na gorsuu malee ummata kumaatama fuulduratti wal salphisuun si galee keessattuu namni ustaazni tokko yoo namni wallaale nama barsiisa malee naman qeequ dhimma shahaadaa kana irratti shahaadaa dhumte jechuun maal jechuudha naan jechuun anaaf nama shahaadaa qabatee jiraataa jiru tokko xiqqeessuu fakkaatee natti mul'ateera na xiqqeessaniiru na zollomaniiru dhumattee dubbi dhugaanuman ijeeyyatti maalaan as qabii achi na qabiin beekuun zulmii guddaan irratti raawwate. Qoy kaayyee maaliif jedhanii isaan immoo gaafanna kasaan dabareen arganne ati naasayinaa itteeni bar. Bari sana fi zaxulaani bar. Okii charchii dhaquna argani saahiba amma wal argine waliin salaataa turre. Akkasitti beeka akka diinan islaamin jaaladhu tarii quba qabu ta'a. Har'ammoo diimuu sanaa galchaa modii tarrii. Yoo charchii anaa naaf himan akkamitti na gaafachuu danda'an hiriyaan koo kaleessa hiriyaa waliin jenne maaliif nan barsiise. Akkamiirree akkamiin dubbatu reetu ittiin ga'an jirtu saraa kennaafiin jirtu si galee an gaafiin isaanii naa ta'eera yoo danda'aman akka isaan si gaafatan nan eeyyama gaafii gaafatan akka isaan yoo namni gara diinan islaamitti jabeeffate inni naafa sheexanni. Si keessaa kana asaaru sheexaana. Maasaa isaanii sheexana jechuun barbaade bu'aa. Sheexanatti naafe si keessaa. Abuurri qabu. Abuurri maal kana waan ta'e. Gubee obs. Ustaaz qoricha jinnii si agarsiisaa jiru. Tokkee abdiin agashii. Modiitarri galchaa abdiin jedhama. Gara goone assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundaafuu jazaa kan rabbiiti. Shahaadaa qaba sagantaa shahaadaa qaba. Sagantaa shahaadaa qaba bolesso. Haasayyaati. Mubee siifa deebisan gawaanatti jetteen. Waa tokko wanta hin jedhin jiru waan. Maa dubbatu jettaan. Ani islaamaa shahaadaa irratti agarratti. Ishi kanaafan siin jedhee jedhanu. Waa wayii amantaa biraarraan dhumne. Amantaa biraarraan dhumne. Si galee nan xiqqaadhee bakka xiqqaadhe kana wanta taa'ee dhaggeeffadhu tokkittiin hin jiru. Maaliif warra nama barsiisu miti. Wanta nama barsiisu. Mubee dubbatanii maal taate jecha. Nama xiqqeessu malee. Bara Hamzaan bara Hafizal Quraanii bara Hamzaan matuma isaatti. Nama Quraan affatee bara Quraan jedhii soddoma sabbuu keessaa qabu bara Hamzaan wanta takka. Jahannamnuu kanaaf warra Hafizal Quraan irraa eegalame. Dhageesse nam beekaa ana malee namni waa beeku hin jiru jedhan. Akkaataa qaba mubee akkaataa qaba. Tokkummaa baay'ee obsinee baay'ee carraasinii kennee of kabaja amma carraana kennaan dubbadhaan. Baay'ee waamee qaba. Isinii kennine ani isinii kennuu barbaadaa. Kalas. Ani isinii kennuu barbaadaa Mubaaraktuu na jee. Kalas ulfaadhu galatoomi jazaakallahu khairan. Tokkoffaa namni shahaada nama qabsiisuu qabu nama sirbuu miti nama caffaruu miti nama arrabsuu miti namni nama shahaada nama qabsiisuu qabu. Namni nama tokko yeroo shahaadaa qabsiisu nama gartee sigaleen sunnaan irraa mul'atu. Sigalee nama waan gaarii dubbatu. Sigaleen nama hawaasa fakkeenya ta'u. Mucaa tokkotu jedhan nama wayii shahaadaa qabsiisee ka'ee inni shahaadaa qabsiise suni nama diinitti cimara nama qara'uu nama salaatu nama soomanuu nama gartee khayrii garaagaraatti hirmaatu. Tokkummoo hiriyaa shahaadaa qabsiisee inni shahaadaa qabsiisu ni salaatu. Jennaan inni nama gartee shahaadaa isa qabsiisee kan salaatu kuni aboo shahaadaa na qabsiifte kun natti ulfaate akka shahaadaa ebeluu sana qabsiisi. Sheekiin isa sanaa suni shahaadaa qabsiisee kee ofiisaatiin sagadu quraanaan qara'u ani inni kan keetii kun natti ulfaatee dheenjan. Namni shahaadaa nama qabsiisu jalqaba irratti qudwaa namaa ta'uu qaba. Hidhan namaa ta'uu qaba. Tokkoffaa obboleessi Mubaarakii rabbi ajrii isaa kafalu qabsiisee miti gaafii gaafadheen. Namni gartee
namni gartee shahaadaa nama qabsiisu tokko hiikaa isaa beekuun dirqama. Maana hiikaa shahaadatiin jechuudha. Ashhadu jechuun maaliin jedheen sokkaara dhibba gale ka'ee utaalee aari maa aaruun qabu buleessi mubaarak maaliif aaramaa? Maa akkana jedhu nutti himu? Maa buleessa kee dimiteemu? Hai. Maa kana keessa wanni nama aarsu jira? obboleessummaa yoo jiraate keessa. Fixatan bubee harkatti qabin qabu bubee harkatti waa qabdan. Woy masaanuu keessatti immoo. Woy rabbi gosa. Wallahi tokkummaan nageessaan wallahi lazim an namni shahaada nama qabsiisu jara akka husuu kana warra eeyyama qabu jira. Anamma shahaada nama qabsiisu beekamti yeroo baay'ee maaliif jara akka Khaalid kana warra gartee akka ustaaza kana jara akka ustaaz Faraan kana dabarsee kan. Ayyee erga wal filattanii gaa mucaan amma maal wayyanee. Haxumuru tokkummaa xumuru. Mucaan kaleessa shahaadaa qabateen bakka haxumuru. Maa mubaarik maaliif qoy mubaarik. Mana baradhee naqee mucaadhaani nagaatti jedhaani shahaadaa qabate isu gorgan taane mucaan nadhaan nagaatti jedheen mucaadhaan sol biraa galee haqan narraan qabaatu itti gaafatamaan ustaazaa isaati nama arrabsu naan jedhani lakkii hin callisu bakka mana baradhaasaa namni nama arrabsu naan jedhani an guyyaa tokko nama arrabsini arrafamee iyyuu liqimseen taa'aa jira tokko jedha aan nama arrabseen beekuan tokko. Mubee nama shahaadaa nama qabsiisu xiyya kaseedha. Anaan jedhani. Simiti mubee fakkeenya akka nama nama arrabse zulmii kan biraa wallahi zulmii kan biraa narratti deemean. Tokkummaa waan jedhi waan warri dhageessa waan sheekota warri jedhaman tiktookii irraa hojjechuu qaban hojjetaa jirra. Ragaan ofitti jara baasaan dhaqee bira galee waan sheekoliin hojjechuu qaban hojjetaa jirraan siin jedhaman. Mubee waan sheekoliin hojjechuu qaban silaa jenniko irra caalaan jara asirra ta'anii daawaa himuu malee hojiidhaan nu agarsiisaa hin jiran waan silaa hojjechuu qaban duniyaatti goran. Yoo warri waan ta'eerra. Mubee nama meeqa ustaazan irratti waan daawaa jedhamutu jira. Nama rakkatee isaanitti mate 100 irratti ergaa turre ustaazan isaan ammaali yeroo sana. Nama rakkate maaliif irratti ergaa turan bilbila koo kennan. Takka tokkummaa ustaaz Faraaniin galchi tokko bareessaa jiru. Ustaaz Faraaniin tokko bareessaa jiru garee shahaadaa kan jedhu galchishi. Aboo ustaaz Faraaniin galchaa moodiitari maal taatan galchaa moodiitari. Ilaa galchaa garee shahaadaa galchaa. Mubee ustaaz Faraan meemee abaaboo darbadhaa ustaaz Faraan kan laafii kun. Ilaa awwaan sitti himamu bee Hamzaan kan inni jedhee daawaa waan jedhamutu jira waan uummata musliimaa kanattis ta'e uummatatti daawaa gootu akka inni irraa qajeeluuf hunda si qofa miti bara. Ustaaz Faraan gachide kana ustaaz Faraan maal jedha kaawwii isaanii. Kun daawaa godhaan jiru. Ati atti miti erga ustaaza waan ta'e ustaazni natti himanu tokkummaa afaan kee qabadha. Garee shahaadaa galchi. Eenyutu bu'e? Hamzaa deebis. Hamzaa deebis. Ayyee garee shahaadaa dhufanii ustaaza keenya assalaamu alaikum. Hamzaa eenyutu buuse? Dhugarsaa nu qajeelfadhaa. Mee callisi tokkummaa mee manni kan keetiin beenna. Hamzaa deebisi shinan callisaati ustaaz Hamzaa deebisi shinan callisaati ijoon modii sarrii deebisa. Wallaahi summa wallaahi ani hin buufne. Ati hin buufne no. Ilaamu Hamzaan dhaggeeffadhu ustaaz irratti illee ni yinu. Atamma waa'ee ustaaz Hamzaa dhiisiiti. Dhaggeeffataa turani ustaazni Farhaan mee callumee rabbii soraadhu tokkummaa adubbatan. Eeqa tokko kenniif. Ishi dhaggeeffadhu mubee waa tokkitti sitti hima Hamzaa waan hin taanetti fudhataa jirtu sitti hima. Ila daawaan namatti gaafa godhamu jara kana bira taa'anii namuma hundatti himama. Kan isaan jedhaa jiranu akka walii galaatti himaa jiran malee dhimma koorra dhaabatanii namni shahaadaa nama qabachiisuu qabu nama arrabsu ta'uu qabu nama sirbu ta'uu qabu nama maalii ta'uu qabu anuu jalqaba dubbadhe yoo rabbi naa badhiisu malee dhugaadha ijoollee hojii footoo kaa'aa ammadheen footoo kaa'aa waan akkas akkasiitu na daangeesse malee ni imaadanuu rabbi narra kaa'ee jira jedheen jalqabeen yeroon jalqabu ijoollee na sobe ni imaadanuu rabbi naa kenne garuu ijoollee ajnabiyyaa kan qabuun dhawwame hojii dhaabadde ammadheen footoo ka'e waan akkas akkasii dubbadheera. Aniyya kenna gaadhi ustaaz Faraan ustaaz tokko carraa kennaa gaayis. Kunoo garee shahaadaa warri gatiitti kafalee hadha ga'e asirratti tiktookii irratti adubbatan hin dhiibna keessaa baana kanas. An dhiisee rabbu baargii rabbi si haa qajeelchu mubee. Ustaaz dubbadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. حقيقة دبچو مالا کاسوفتنی ماتا کنانگل لواي شهادت او وچان کو بکا مالي مان دگeenye yoo ifana goota malee ayyee faada keenya bagana maaliif ittiin taati obboleessu ati bar ana godhe miti tani maka akka itti godhetti ustaaza keenya barahan bagana gaannuftanii qoytani ma ustaazatti madhaa obse mubee obsini mattaa booddee durara nima dubbadhush ifne lafuna
لا إله إلا الله محمد رسول الله بوليسا كي يوبس رب بساسي فكنو لا أستاذ فرام واتو كتو جرا مبيت دا كما نما جيمي تبتوتي شادا وي نما قبسيسه أنا كما أنا يما على الفيسبوك يرتنو متنس يعني إنهم تيو شادا قبتي راو في يد إنغا فدن كان يجو إني سلامة متي يجو بربادة متي نينوم بيكا إني يو كاني شادا قبل نيجو بربادة متي إرجو ما كيسة دبرسو بربادة تاني كانوا مران كيمو بين أكو ما في غارو مركي أكو ما نما جيمي تبتها جروتي شادا غرباسة كو قبسيس شادا قبسيسو ما شاء الله رب الرجال لتو شادا قبسيس يعني مو شادا كوني مو بولاغا بربادا ati fiigaratti qabsiifte ulaagaa ishaadhaa isa akkaataa qabaachuu qaba ustaazota meeqa si jala taa'ee si dhaggeeffataa jira maal ustaazota cirraa kennite ishaadhaan qabsiiftu ati immoo ulaagaan ishaadhaan maal ulaagaan qabuu ishaadhaan jedheen anaasa gaafataa jiru ustaazam zaayis itti naaguuti hiikumti laa ilaaha ashhaadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jechuun maal jechuudha jedhanii gaafa gaafatan lole jechuudha ustaazam zaani nama islaamummaan irraa urgaa'u nama jechuun gaarummaa waa hedduu wal qabsiisanii dubbatan namni akkasii shaadaa qabsiisuu qaba malee asiin sirbaa asiin namaan lolaa asiin waan hin taane dubbataa asiin shaadaa yoo qabsiise jedhanii fakkeenya nama fudhatanii dubbatan dhageessaniitu ta'e kan ustaazamzaa jechuudha. Mubaarik immoo lakkiinumaan qabsiisaan wa danda'amaa jedhe an gaafiin kun asitti shaadaan ulaagaan qabu ka jedhe kaalidillee dubbateera asiinis kanumatti dheeressaati Mubaarik waan dubbate dubbatu nan gaggabaabsa waan ta'eef deebii kanuma irratti nuuf kennaa Mubaarik immoo waa itti dabalatu gaggabaabsuun barbaade beekaadhu. Ayyee ustaaza keenya yeroo keessanii fudhannu mucaa tokkotu Mubaarikiin birattan naqee shahaadaa qabadha jedhee Mubaarik maal wayya jennaan tole jedhee tan ustaaz khayriin naa dhufe khayriin na barbaadeetti dhufe al tokko tokko khayriin na barbaada balaa qofa miti achumaanan shahaadaa nama 3,000 irratti shahaadaa qabachiise an akkam beekutti fakkan nagayetti gargaarsa keessan isinii galee rabbitu riskiinaa fide shahaadaa qabachiifnaan kunoo tokkummaani ati shahaadaa qabattettaa jedhee feesbuukii irratti nama maxxansinaan dhufee asirratti gaafadhe maaliif akkanettee islaamummaa keessattan dhaladhee islaama abbaan koo islaamummaa abbootiin mogoraan dhaale alhamdulillah jedheen dubbadhe yoo shahaadaa qabachiisuun hin danda'amne ta'e an shari'aan na dhowwa ta'e nan dhiisa maaliif ibiddarraa wal dhorguudhaaf jira waan ta'eef nu dhorgaa ibiddarraa waan an ibiddarraa dhorgeen se'e mucaa kana mee isin immoo waan nuun jettan nuun jedha. الشفاء جزاكم الله خيرا إنه كيس أنا قرآن ما تقرأنا أنه جرتو اختلافهم تجدو كيس أنه جرو كلا لا جرتي ولو بتشيزو ببنار بملي تكو كفاري تكو سلمي متي كنا ساجرهم كان تكو مانجلوس كان أمزان جلوسي ولو بتشيزو ما في واني أمزان جاجرو إجلس واني تكو مانجلس ياو نمني تكو شهادة يو كان ما كبسيسو تاتي نما كبسيسو دافي ulaagaan qaba moo hin qabu ulaagaan isaa beekamaadha. Haqiiqatan sanarratti ammoo ulaagaa inni jiru nam tokko shahaadaa waan jedhu sana yookiin waan jechisiisu sana hiika isaa beekuun dirqama yoo hiika hin beekne immoo inni jechisiisamu tokko hin jiru. Sanaan ati hin beektu dheen amanu maybe yoo Hamzaa Sigaatee jechuu dhiisuu dandeessaa wallahu alam sana hin beeku. Inni guddaan inni waannaan nam tokko shahaadaa yeroo qabsiisu waan shahaadaa sana waan jedhaan jiru sana hiika isaa beekee jennaan it's okay. شهادة أنكان مسلمي تكو سيكمسي سوميتي نمنم تسلام ما سين وربالي تكو بيسات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أني أماني ربك أجنان تكتلي الأشهد أني ساو في سايو قرو واني نمني أكسا تفسيسو بربالي أماني نمني أكسا بيكوف أكيرو شهادة جدو سنة أفانسا وانين تاني جد إيه بكتن تاني هي كبراكت تنكني نيف يرو جدو شهادة كان أفان سريدان وصو حرفين جيجيرس ومالين قدين جيجون برباج سانا لما فان تراني تين تكما في أستاذ حمزة الشاجراني أفضل ساعة سوجرو أداب ساعة سوجراني فكين يوم نمني تكو شهادة يروق أبسيسو أفضل منه يعني نمني إسرة أخلاق عن استبيكم سان استوجرات يوشي كيسا إرج على وانجر وها ساجراني مالي آي شهاداتك أبسيس شهادان كسرميت وانجر وستي مانجراني أكاكوت أكانو باي إفهما أفاني سيمو بربادو تكماني مجاسنا بربادا فدا لمي شهادة قبطو انتاني شهادة نانجري أستاذ بارك الله فيك إنكو سوالي برقت إنكو سام نفكاتا إنكو سافي مالي سوني انتني نفكاتو ميدو بديتو مرمبو جرا سوفتو ولي إفهما قد ولي ugaadu batuudhaaf namni tokko fakkeenyaa fi ani osoon namni narra waa beeku tokko jiraate narra waa beeku hin jedhu
namni na bukkee isaa jiru tokko narra waa beekanaan isattiin shahaadaa kana lakkatti qabsiisi jedhee ofii kiyyaa keessaa ba'a waan kana keessaa hin ta'e. Maaliif jennaan anarra isatu caala kana jechuun ankootuun qabsiise sirrii miti jechuudha miti. Garuu bakka olii kennu nama irraa deemuu qaba. Fakkeenyaaf ani mootuu amma laa samahallaa utuu nama dannasu waan garaagaraati ta'e ani qabsiisuu moo nama immoo xiqqoo akhlaaqni isaa immoo islaamummaa jala deemaa oolu qabsiisutu irra caala waan jedhamu laalu yoo ta'e malee shahaadaatti qabsiiste sirrii jette taanaan hiika isaan beekte taanaan shahaadaan kee sirriidha. Wallahu ta'ala alam. Wanni jarri jedhan irra caalaatu akkas ta'e wayyaadha malee shahaadaan kee sirrii miti jechuudha natti hin fakkaatu. Yoo sana jedhan jararraa dhaga'a malee shahaadaatti qabsiiste sirriidha. Hiika isaa beektee innaan harfinati jette sirriitti harfinsi keessaa bahee jechisiiste taanaan shahaadaatti qabsiiste sirriidha. من طريق الافضل الرجال اكسس جيتو بربادني تتين فهم حتى استاذ حمزه ساتو كان ولا لنو استاذ حمزه كان جرب بتني وان جر جدني غا انو جرب كان كان دب تشاجرو تشوكيه اكسي والله اعلم ابو ماز ديبيا انيتو ماري كونكولاتا اگرسيس جرا انيتو ماري كونكولاتا اگرسيس استاذي ابو ماز فكات ابو ماز ديبيا warning baase rabbiin fina dheeressu warra gatii guddaa itti kafalee teetookii kanarratti isimiti ustaaz Abuwaazin baase gatii guddaa itti kafaltanii waadanuu qeeqa guddaa baattanii rabbiif jecha waadanuu hojjettanii ani isin dura dhaabadhu an wallaahi na dhawwinaan guyyaa dhaatii kaasee nan dhaaba maaliif qoosaadhaan asin geenye diinii nan beeka dhagahan guddadhe wanti isaan jedhan sii galeeraa mubaarak qoyme tokkumma jaraafan deebi kennaara isin duratti kafaltaniitu warra duriitii miti sahabotaa miti isiniyyuu tiktokee irratti gatiitti kafalaartu xinnaaf guddaan waan barbaade isiniin jedhe yoo nurraa hin malle hin ta'u waan sirreeffannu yoo qabanne nu sirreessaa islaamaa nus qooda barbaanna hajrii barbaanna akkuma keessanii isinitti naafna maal agama umriidhaan nu caaltu isin umriidhaan hammam nu caaltu wala abumuwaas wala garee shahadaa ustaas farhaan umriidhaan hagam nu caaltu nus ini naafna nus nama nus khayrii barbaanna yoo dogoggorre garuu isinirraa barachuudhaaf immoo qophiidha akhlaaqa irratti waan tokko tokko irratti rabbi nuu fadhiisu tarii waan tokko tokko wanni islaaman fakkaanne yookiin immoo wanni sunna tokko tokko waan tokko tokko daangaa akka darbi nu hin beekna rabbi nafsiyyaa keenya nuufa qabu isin du'aa nuu kadhaa dhiibne yusayu ofirraa gara rabbitti deebine markaza gallee فاتحة الرأي قال لي قرأ جرا أستاذ فاتحة الرأي قال لي بسم الله جنة حروف الرأي قال لي كنا جولين غافن نكى بوتي متي مو ماجا تنتقلوا الله أكبر جلنا جولين مالي بابا شيخ رياض كيسي هو يدفع مو جولين مالي فكرنا جلنا جنان أوبسي مو بيا كلامتي هنگم بدن ينان جنان تولي بقاري نمان إيسه أوبسي جل أستاذ قرآن قرأ آرام كنا كدو ترى بخيري وإلهي ده دو بيرا نمانغلو تاري دو فانتا مال بيكما rabbi waan barbaade godhee nama fudhata karaa isaa irratti nu haa fudhatu yoo dogoggorre keessaan hin gorsa ustaas farhaan itti siqeenyaan na beektu abumuwaas immoo moor caalaatti na beeku yoo balleessite nuun jedha wallaahi isin jala kaleessa deebifnee hin beeknu har'as hin deebifnu maaliif diinal islaam warra durii qofatu hin ta'in gaaffii qabnaa gaggabaabsi galatoomaa waan jettirra ammas waan ati gaafatte ustaaza gaafadhaa Abu Muazin David tokko takka difama wajjin Abu Muaz lama ina dabe mitima mu ben bay wana ti asofte wen gaafachuu deema TikTok bira jinnu bani account monitor gaanu gargaaraa guys account isaanii kam ina dabe natti fakkaata kam account isaanii Khalid tokko barreessaa okay Abu Muaz lama fa tiyyaan nun ijoolleen jala jirtan guys rabbi raati galcha natti mul'atu Abu Muaz lama fa gaaffiin qabaafanii waan mubaarak dubbate way argeera argacheera dhis arkiseera qoyaa dhisa okay tokkoffaa mataa hafizal quraan irraa jaan namni qabsiifamu maal jedhan kana quban qabu waan hin beekneef tarii dogoggora koo ta'uu danda'a mubaaraktu jedhe an hin beeku kana laa hin beeku waan hin beekneef immoo tarii wallaalummaa koo ta'uu danda'a wallaalummaa dheedeen fudhadhaa mataa hafizal quraan irraa jaan namni qabsiifamaa inni jiru kana tokko inni lammaffaa gorsa si nama gorsisan keessatti dogoggora isaa tokko argaa hin jiru hin galleef tokkoffaa mubaarak yeroo sana wannan qeeqeef ustaas waa'iduma islaamummaa keessa hin jiru enna sana ni geemii taphachuu jira islaamummaa keessa hin jiru jechuun yaadataan jiru zimmi jedhee fiigaadhuma dhufee akka nama fiigaa dhufee geemii banatee taphatuutti shaadaan si qabsiisa shaadaan qabsiise achi jala ustaatota namoonni baratan hedduun jiru hin dhabamne ilaalla utuu namni dhabame haa ta'u inni laaguma islaamummaa waan jedhamu sana ni shaadaa sana qalbii keessaa qaba malee yeroo sana waa islaamummaa yaadaan jiru ture
fiigaadhuma dhufee harka kee ol fuudhii shaadaan si qabsiifadhaa keeriin argadde keerii akkatti fiigaa dhuftee lafumaa kaatee bakka waan sila qalbii kee keessa hin jira hiika isaa beekaaf hin beeku isumaaf hin dhiisa yookaan beekuu danda'a yookaan hin beeku ta'uu danda'a. Arfiin sun sirraayiraa hin sirroomne rabbumatu beeka. Arfiis hin jettan jechuun waa hin jettan. Anis kanan jedhee jechuudha yookaan arfiin sun sirraa miti. Yoo sirraayira jedhee nama wayinuu biratti qabsiisee nu agarsiisu gara fuula duraatti. Yookaan hiika isaa warningii kenneera eenyuun adabe ammas warningii kenneera. Abu Muaziin adabe fayyaa namaa yaase Abu Muaziin adabe. Abu Muaziin adabe nagaatti gastiin koo adabameera.